Falmattee ulaan banillee jakoo lafti baari'uudhaaf mimmisti. Ofirraa kaafnu malee didilee jakoo nurra buubuudhaan barakkifti. Finfinneen abbaa qabaa galtuu irra buubuudhaan keetti seetan. Saante saamsisuu bartee jalee maaloo deessuufi yoo jarri galee. Adeemsa ture Oromoon eessaa ka'ee eessa akka ga'e dhaaba keenya keessatti yaalii marsaa hedduudhaan booda waan milkaa'edha jechuudha. Sanaan dura kan milkaa'uu dadhabeef clearly namni beekuu kan irra jiraatu ADWUIn kan TPLF kan TPLF jechaadha. TPLF immoo ADWUI kan ijaare aangoorra taa'uudhaaf. Aangoorra turuudhaaf. Nuyis Badhaadhina kan ijaarreef aangoorraa bu'uufi miti. Badhaadhinni immoo jaalattanis jibbitanis kan keenya nutu ijaarrata. Akka nuuf ta'utti. Kanaaf ADWUI TPLF ijaaree karaa ofii ta'utti ti tolcheeti kan uume. Gaafa jalqaba uumamu irraa jalqabee qabsaa'onni Oromoo OPDO hundeessan qabsaa'aniiru, garuu hin dandeenye. Qawwee waan hin qabneef, humna waan hin qabneef hin dandeenye. Yaa'ii jalqabaa otuun hundeessin dura yaa'ii jalqabaa irratti kaasaniiru. Waa'ee amma sila Dooktar Biqilaan kaase sana hunda. Ibraahim Malkaafaa qoratamanii kan ari'aman kanaan. Waa'ee bakka bu'iinsa, waa'ee haqa qabeessa gochuuti. Garuu instrumentii ittiin majority minority ittiin godhan waan ta'eef, minority majority ittiin godhanii biyya kanarratti ijaaranii central powerii qabatanii ittiin jiraachuuf jecha tolchanii ijaaran. Akka tolfamee ijaarame sanii alatti deemeen guddanne immoo tiksaa ba'an. Kan tiksaa ba'an marsaa jalqabaa moogzitiidhaan. Salamoon Tsiimoo fa'aa, Bitoo Balaay fa'aa, maal maal fa'aadhaan tikfamaa ture jechaadha. Moogzitii immoo akkuma ta'etti qabsaamee kuffifamnaan immoo internalii immoo cliqueiin ijaarame jechaadha. Cliqueiidhaan immoo tursamaa bahe. Kun haqa. Kanaaf 2008 ganna keessa yeroo dura ta'an akka jijjiiramu godhamu kan qabsoon kara tokkotti kan bahe. TPLFis akka ADWUIttis utuu nu hin beekin dura ta'aa jijjiirtanii, utuu nu hin beekin pirezidaantii shoomtanii jedhanii kan maraatan jechaadha. Maraachuun isaanii sirriidha. Sirriidha. Kanaaf gatta'amee filannoo karaa sadiin waa jijjiiruu dandeenyaa jedhamee ilaalame. Tokkoffaa, warraaqsa haa gaggeessinu. Filannoon tokko isa ture. Warraaqsi hin ta'uu, balaa biraa fidaa, qophii akkasii hin qabnu, plus yeroo hunda zero irraa jalqabuu ta'a jedhamee warraaqsi ariitiidhaaf gaariidha. Warraaqsi ariitiidhaaf gaariidha. Xaaxaan hin jiru, ciqiciqiin hin jiru. Kan fixxu fixxeet karaa tokkotti baasta. Kanii tuyite sun karaa nuur salphisus Oromoodhaaf diina biraa, Oromoodhaaf madaa biraa, haaloo biraa qaama biraa irratti qabsiisaa, kun nun baasuu, revolutioniin nun baasuu, haaloo ba'uun jibbiinsi nun baasuu jedhamee qoratameetu filannoon revolutionii akka dhaabbatu taasifame. Lammaffaan karaa evolutionary ta'een jijjiiruudha. Suuta suuta. Sunis jarri humna waan qabaniif, aangoo waan qabaniif, easily deebisanii nu diiguu danda'u waan ta'eef, kan ergamuuf waan hin dhabneef, nu keessaas kan ergamu waan guutee jiruuf, hiriirri bal'aa waan jiruuf, Yeroo yoo kennineef deebi'anii regain gochuu danda'u jennee karaa evolutionary ta'een jijjiiruu hin danda'amu jedhamee lafa kaa'ame. Inni sadaffaan kan filatame reformiidha. Reformiin xiqqoo ariitis qaba. Structurally dubbii jijjiiruudhaafis haala mijataa qaba. In between waan ta'eef, ummata biraas utuu wareersin fira horachaa, fira baay'ifachaa, fedhii fi gaaffii Oromoo karaa reformiitiin deebisuu dandeenyaa jedhameetu reformiin filatame. Kana kan 2009 konfiraansii dhaabbatummaadhaan murteessinee itti galle jecha. Reformiin kun basically reformiin hedduun jira, garuu reformiin karaa guutuu ta'een gaggeessuudhaaf Oromiyaa keessatti wantoota jajalqaba jara muufachiisuudhaaf, jara boqonnaa dhorkuudhaaf, ajandaa jaraaf kennuudhaaf, jara corner gochuudhaaf waan baay'ee goonu. Waa'ee lafaa yaadattu, waa'ee albuudaa yaadattu, waa'ee daldala seeraa alaa yaadattu, waa'ee kontorbaandii yaadattu, waa'ee Finfinnee, waa'ee Afaan Oromoo, ajandaa kumaatamatti diriirsine jechaadha boqonnaa dhorkuudhaaf. Waa'ee qeerroo jettan kanas xiqqoo ishii yaa of qaadufaa fi isaan laallatu malee ani qeerroodha. Qeerroo kana kan uume OPDOdha, jaalatus jibbitus. Warra as keessa jirtan, warri young taatan, kan nu barsiise OPDOdha jechuudha. Manni barnoota Oromiyaa guututti akka banamu godhamee kan baratameen OPDOdha. Qeerroon bara kanaa conscious waan ta'eef, fearless ta'ee akka deemu kan isa godhe waan barateef, waan conscious ta'eef. So waggoottan yeroo warraaqsi sun gaggeeffamu sun waan baay'ee jira jechaadha, waan kara fuulduraatti seenaadhaan barreessinu. Hiriira bittinneessaas, hiriiras baasaas turre jechaadha. Isaan mana hundumtuu akkana goonee maal goonee jedhee odeessu sana miti jechaadha. Anas keessas hunda kan jiru coordinate goonee qumaaruun በደንብ ነው የተጫወትነው። Qumaaricha waan taphanneef nyaanne dhumarratti. Malee namni kennaa maaloo baqaa hoodhaa maaloo jedhee kenne hin jiru. Kun clearly beekamu ture jira. Siyaasni immoo jarana tonkoliidha. Waan biraa of keessaa qaba. Hagam tonkolii dandeessan? Hagam intrigueiidhaan taphachuu dandeessan? Hagam power calculation sana properly calculate gootee taphachuu dandeessan? Akka sina fiqeen jedhe miiraan hin danda'amu. Miiraan immoo yaalameera. 100 years. Qabsoo mo'icha hin qabne baay'ee gaggeessinee jirra. Qabsoo mo'icha qabu kan finne calculate godhamee waan hojjetameef jecha. Fira baay'isuudhaaf calculate godhamee waan baay'eetu hojjetame. Kibbatti waan baay'eetu hojjetame. Baar Daar Abbaay ceenee waan baay'ee hojjenne. Waan baay'eedha jechaadha. Kan dandeenyu convince goone, kan dadhabne confuse goone. Amma kan nama rakkisu maal inni namni biraa maaliif confused ta'ee jettanii cinqamtu. Maal isin galcha? Kanaan taphatameet kan dhumarratti TPLF karatti deemu wallaalee humna ofii hiriirfate hunda harkaa baasnee, kibbas harkaa baasnee, Amaara paartilee harkaa baasnee, nu keessatti immoo warra ergaman qorannee ariinee ariineet kan ofii of qulqulleessinee itti riirree kan filannoo isa dhabsiisnee akka filannootti galamu kan godhamu. Hawaasni ijaarameera, revolutionii dafa kan jiru ibidda boba'aa jira. Internal immoo kan inni irratti rarra'u hundarraa caasneet nama tokko akka hin qabanne gooneet namni keenya bakka galuuf bakka ba'u waan dubbatu hunda kan dandeenyu waan dandeenyu amma haadha manaatti jechaadha. Seriously jechaadha. Akkasumatti akkanumatti hin dhufne. Maaliif kan ergamu baay'ee waan jiru har'as akkuma ergamuudhaaf hiriira gala. Ergamuu immoo nu caala namni beeku hin jiru. Wisely dha jechaadha kan irraa fuudhame. Taphatameet irraa fuudhame. Taphatameet irraa fuudhame. Ijaarre kunoo, paartiin ijaarre kun wanta tokko akka hayyootatti akka isin hubattan kan barbaadu, jalqabni isaas xumurri isaas fedhii faayidaa uummata Oromoo, fedhii faayidaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa kabachiisu. Sanaa alatti kaayyoo tokko iyyuu hin qabu. Paartiin Badhaadhinaa sagantaan siyaasaa isaa akka sila Fiqaaduun ibsee, dambiin itti bulmaata isaa, everything fedhii faayidaa Oromoo akka deebisutti godhameeti ijaarame. Akkamitti? Inni jalqabaaf inni murteessaan, hirmaannaan paartii kana keessatti qabnu baay'ina uummataa fi baay'ina sabaatiin ta'uu qabaa jedhamee kaa'ame. Dur ergamuu sanayyuu ta'ee hirmaannaan keenya xiqqashuu. Amma hirmaannaan keenya guutuu akka saba keenyatti democratic akka ta'u goonee jecha tokkoffaan kana. Lammaffaa, filannoon dura ta'aa dhaabaa yookaan ittaanaa dhaabaa, pirezidaantii yookaan ittaanaa pirezidaantii kan jedhamu yaa'iidhaan haa gaggeeffamuu jennee murteessine. So parsantuma 40 ta'e hireen nuyi qabnu paarticha keessatti, 40% sun yoo sin filatanne dura ta'aa miti, ittaanaa ta'uu iyyuu hin dandeessu jecha. So mirga abbaa biyyummaa dhimma aangoo faana sol qabatee jiru hojimaataan cufnee jiru. Badhaadhina minimum ammaan booda namni gaggeessu Oromoo ta'uu qaba. Yoo Oromoon ta'an Oromoon eeyyamuufii qaba. Paartii akkasii ijaarra. Lammaffaa kan kaastan afaan Oromoo, data tokko isinii kenna. 87 afaan Oromoo 12% 13n afaan Amaaraatii gadi ture. Har'a afaan Oromoo 10% ol caala afaan Amaaraa Itoophiyaa keessatti. Ama, saba Amaaraan jenne, afaan Oromoo dubbatamuudha. Afaan Amaaraatu dubbatamuudhaan afaan Amaaraa caalaa jettanii yaaddan dogoggora cimaa keessa jiru. Beenishaangul 37% Oromiffa dubbatu. Gaambeen, Harari, Sumaalee keessa. Amaarri du'aa dhufe guddachaa jira jettanii yaaddan. Adaraa Rabbi, namni isin hin dhagahin. Amaarri asii gadee deemaati kan jiru. Sorry, Amaara saba miti. Thank you, doctor. Afaan Amaara. So afaan Oromoo hin liqinfamaa, hin du'aa, maal maal jettan, Oromoon hin liqinfamaa warri jettan kun seera godhaa. Oromoon ikkoo yoona handicapped wayii miti Oromoon. Yookaan kiniinii miti Oromoon kan liqinfamu. Duruu liqinfamne, sirna ukkaamsaa keessattuu liqinfamne. Forget it. Warri Oromoo akkuma isaan wheelchair irratti ACU keessatti oksijiinii itti kennanii marfee waraananii jiraachisaa jiran fakkeessanii nutti odeessan, isaaniin sobu. Sobaati kan jiran. Oromoo anis hin jiraachisu, atis hin jiraachistu. Nurratti depend hin godhu jireenyi isaa. Kana beeki. So state building kana keessatti seerota ba'an, imaammatoota ba'an, sirnoota ba'an, systemoota ba'anii ni kan Oromummaa keenya keessatti entrenched goonu. Sabaaf sablammii hunda centeritti kan ulfinnu. Afaan isa afaan shanaa ta'u naa jennu naannolee dhaabbaaniif cinqabneeti miti. Afaan Tigree fi afaan Amaaraa already jira federaala keessa. Gaatu jira. Saditti finnee gadi buusuudhaaf. Sinii galee? Jarri lamaani almost 90% qabu. Institution hunda keessatti. Amma nuyi afaan federaalaa boonu yeroo jennu, Sumaalee fi Affaar Oromoon naa jennu proportional ta'a jechaadha booda. Public servicein federaalaa. Proportional gaafa ta'u kan jara wanti itti dabalu hin jiru, gadi bu'a malee. Sadantu galaa jecha. So innis akka keenyatti hunduu akka isaatti qabaataa jecha. So systemootaaf seerota baasu akkaataa saniin. Waa'een afaan Oromoo du'a keenyas hin barbaadu, Haji. Afaan Oromoon jarana deebi'ee jira. Poolisiin maybe poolisiin afaanii torban 1, torban 2, maximum torban 3 keessatti kaabineedhaaf hin dhiyaata. Xumuramee jira kaabinee federaalaatiif. Paartilee murteessaniiru. Naannolee ja'atu akka murteessu barbaada. Naannoleen ja'an suni amma akka durii miti, paarticha jalatti bulu. Badhaadhina jalatti. Kanaafuu seeras maalis sirreessuun waan filannoo bira geenyu natti fakkaatu. Kanaaf badhaadhinni deebisee jira waa'ee afaan Oromoo. Kanaafuu state buildingidhaaf carraa qabna. Aangoo qabnu kana fayyadamnee state nu fakkaattu uumuu dandeenyadha tokkoffaan. Badhaadhina kanaaf ijaaraa jira tokko. Lammaffaa, badhaadhina ijaaraa kan jirruuf nation buildingidhaaf. Nation buildingiin kan jara aborted ta'edha. Waggaa 100 yaalamee saba tokko, afaan tokko, aadaa tokko, amantaa tokko kan jedhame sun kufeera. Amma nuyi akka Oromootti Itoophiyaa nu fakkaattu deebisnee reconstruct gochuudhaaf, suprastructure keessatti Oromummaa dhaabuudhaaf hiree qabnaadha. Isarratti hojjechuu dandeenyadha. Akkuma beektan daangaris dhumeera, labsichis dhumeera, labsichi garuu maa nu fayyadu? Dhugaa sitti hima. Yoo dhuma mirkaneessines maqumaaf mirkaneessina malee solution long lasting ta'e hin fidu. Finfinnee irratti solution kan fidu waan sadi. Tokkoffaa, nama galchuudha. Seeraanis, seera alas, maalidhaanis nama galchuudha. Isa oduu waan baay'ateef dubbachuu dhiisne. Maaliif? Namni keenya gochuu caala odeessuu waan jaalatuuf afaan keenya qabannee hojjechaa jirraa, nun gaafatinaa isa. Waan dandeenyu hunda gochaa jirra. Tokko, demography jijjiiruu qabna. Kana tokkoffaa waa'ee Finfinnee. Lammaffaa, waa'ee Finfinnee, Finfinnee irrelevant gochuudha. Finfinnee irrelevant gochuudhaaf hojjechaa jira. Yoo milkoofne filannoo booda teessoo mootummaa federaalaa bakka sadii afuritti qooduu barbaada. Amma akkanumaan Finfinnee of jalatti deebisne jedhanii bookkisuu miti. Akkam gootan, fanjicha akkamitti dhoosta? Amma nuyi naannolee Oromiyaan akka malee misoomaa jirti, naannoon kaan miidhamaa jira. Kun immoo ta'aa kan jiruuf mootummaan federaalaa Oromiyaa qofa waan dhuunfatee fi mootummaan federaalaa kun qoodamuu qabaa jennee ummatoota biraatiif akka malee waan cinqamnee jirruuf, in qoonnaa jechaadha mootummaa federaalaa jedhamu. So irrelevant goona ishuu Finfinnee. We'll do that. In agartu immoo isa. Sadaffaa, Finfinnee irratti kan jiru economic option biraa uumuu barbaada. Sanaaf qophii gaa xumurree irraa amma dhiyeenya kana caffeedhaaf hin dhiyeessine. Carraa waan qabnuuf. Kana gooneetu qe'ee keenyatti deebina malee namas ari'uu hin dandeenyu, nama ajjeesuu hin dandeenyu, wal ficcisiisuu hin dandeenyu. Kana goonee dubbii hiiknaa jennee deemaa jira. Garuu Rabbi faana, dhugaa faana, hojii hojjechaa jirru faana, isin faana, uummata Oromoo guutuu faana badhaadhinni itti fufaa, badhaadhina Oromoo, Oromiyaa hin mirkaneessina, gaafa Afrikaa hin gaggeessina, hin cimsina. Itoophiyaa akka ofii barbaadnutti goonee in uumaa jirra. Kanaaf waa'een ganuu ganamuu hin jiru, jiraachuus hin danda'u, iddoon akkasiis hin jiru, ilaalcha akkasiis hin jiru. Kanuma jedhu kaasuudhaafi jabaadhaa. Waan dhuftaniif, waan hirmaattaniif, waan iftoominaan nutti dubbattaniif galatoomaa, ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Falmattee ulaan balillee chakoo lafti baari'uudhaaf dimimmisti. Ofirraa kaafnu malee didilee chakoo nurra buubuudhaan barakkifti. Finfinneen abbaa qabaa galtuu irra buubuudhaan keetti seetan. Saante saamsisuu bartee jalee maalonni sufiyoo jarri galee.